Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota chaayinaal Ummuu Rayyaan jalatti argamtanuu, akkam jirtu? Nagaa keessanii jirtu? Alhamdulillah, nagaa keenya baga jiraattanii. Iid mubaarak, Iid mubaarak isiniin jenneerra. Kan baranaa kan bareedee. Dubartii baay'ee qaba intalli. Kun lamjinas. Uddeen irraa bana. Kun uddeen itti Kun immoo dulloomeera. Uddeen itti guddise. Amas deebisna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota obbolaawwan koo qaqqaalee gaggaarii, akkamnaa jirtu? Nagaa keessanii? Bakkum jirtan nagaaf rahmanni rabbii si waliin haa jiraatu. Jirtu, jabaattu? Hedduu si yaade dhugaa rabbi. Mana hin jirru immoo imala deemne hidda hidhidha mana baanee manatti hin galle, mana haadha madaamii kootii jirra. Inshaallah yoo rabbi jedhe immoo bulii lamman kana keessa hin galla. Rabbiin inshaallah barumsa keenya irraa isaafnee jira, barumsa keenyatti nu haa deebisu nagaan. Bakka baanetti, bakka dalagaa keenyatti nu haa deebisu hunda keenya. Du'aayin sinii godha. Har'a guyyaan kabajamaa, guyyaan du'aayin namaa istijaabaa inshaallah itti godhamtu. Du'aa isinii gochuun dhufe xiqqoo ishee habaabii qaqqaalii gaggaarii, warri chaaniyaala Murayyaan jalatti argamtan, warri jajjabaadhu jettanii like, comment gootanii na jajjabeessu, rabbi isinirraa haa jaallatu, rabbi yaada muraada keessan haa gootu. Warri maatiin taanes maatii nu ta'a, nu jajjabeessa. Rabbiin jazaa isiniif haa kaffalu, umrii keessan rabbaa dheeressu. Bismillah, alhamdulillah, assalaatu assalaam ala rasuulallah sallallahu alaihi wasallam. Yaa rabbi, ajaa keenya baasi. Yaa rabbi, asaa keenya kaasi. Yaa rabbi, addatti nuura qalbiitti mana nuu kenni. Yaa rabbi, taqwaa nuu kenni. Yaa rabbi, ilmi nuu kenni. Yaa rabbi, ilma naafiyaa nuu kenni, amala mutaqabbalaa yaa rabbi nuu kenni, rizqa waasiyaa yaa rabbi nuu kenni. Yaa rabbi, sodaa kee nuu kenni. Yaa rabbi, taqwaa nuu kenni. Yaa rabbi, gala keenya kaatimaa keenya tolchi. Yaa rabbi, yaa Allah, yaa rabbi, galgala keenya tolchi. Gooftaa ko, yaa hayyoo, yaa qayyuum, yaa rabbi, ilma nama kan laalamu macarrashaa isaatii macarrashaa keenya yaa rabbi tolchi. Yaa rabbi, umrii dheertuu, rizqii bal'oo yaa rabbi nuu kenni. Yaa Allah, yaa rabbii kiyya, si kadhana. Nuti ilma namaatiin balleessinan dogongorra, dilii keenya xiqqaa guddarra nuu tari. Yaa rabbi, yaa Allah, addatti nuura qalbiitti mana yaa rabbi nuu kenni. Yaa rabbi, beekumsa nuu kenni. Yaa rabbi, ilmii barakaa qabdu, beekumsa faayidaa nuuf qabdu yaa rabbi nuu kenni. Yaa rabbi, hafzal quraana nu godhi. Yaa rabbi, khayrii hojjechuu kee irratti yaa rabbi nu ariifachiisi. Yaa rabbi, hamtuurraa nu fageessi. Yaa hayyoo, yaa qayyuum, warra siif jecha wal jaallatee du'aayii walii kadhatee sirraa argatu yaa rabbi nu godhi. Yaa rabbi, du'aayii keenya marduudan godhin. Yaa hayyoo, yaa qayyuum, yaa zal jalaali wal ikraam, yaa gafooroo, yaa waduudu, yaa rabbii kiyya, umrii dheertuu, riskii bal'oo yaa rabbi nuu kenni. Yaa rabbi, kaatimaa keenya tolchi. Ka qabanne keessa yaa rabbi, waan qabanne keessa barakaa nuu kaa'i. Yaa rabbi, dhukkuba akka malee, balaa akka malee najaa yaa rabbi nu baasi. Yaa rabbi, balaa deemanii itti dhaqanu, ka deemee namatti dhufu yaa rabbi najaa nu baasi. Yaa rabbi, yaa Allah, yaa hayyu, yaa qayyuum, yaa zal jalaali wal ikraam, yaa rabbi, si kadhannaa, sitti hirkannaa. Si malee kan kadhatan yaa rabbi, kan itti hirkatan hin jiru. Yaa rabbi, yaa Allah, yaa hayyu, yaa qayyuum, tooyida kan nama qarriffaan qabatee irratti cimu yaa rabbi nu godhi. Guyyaa irraa immoo keessattuu namni akkaan guyyaa qiyaamanatti dhiyaatu nama salawaatan irratti heddummeessa jedhan nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam. Nabii keenyatti rahmata buusuu heddummeessa. Allahumma salli alaa Muhammadi wa ala ali Muhammadi كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Nabitti rahmata buusuu heddummeessaa. Keessattuu masrii kan booda guyyaa kana du'aayin inshaallah kajeelamti. Du'aayii godhaa, zikirii. Inshaallah rabbi rahmata isaatti nu haa dhiyeessu, rahmata isaarraa nu fageessini. Hunda keessa rabbi tokko tokkoo keessa najaa keessa na baasu. Waan yaaddanii wal gaa, waan sodaattanii immoo najaa baa. Hunda keessa rabbi kichi sin jaaladha, sin kabaja. Ana caala immoo rabbi sin haa jaallatu. Inshaallah du'aa'ii musaafiraa immoo hin qeebalamti izni rabbiitiin. Kanaafin akkanaan ilaa onni irraa isinii gochaa jira. Du'aa'ii waliin dagannu, isinis nu jajjabeessaa. Rabbiin immoo nagaa walitti nu haa deebisu, barumsa keenyattis nu haa deebisu. Waan fee ta'us wallaahi bakkumatti bartanii manum dalagaa keessanii isinii wayyaa, keessumaa na dhaxxan kana zahmaa namaaf hin mijatu. Egaa Rabbiin haala hunda nu haa mijeessu. Rabbi jecha isin jaaladha, isin kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nabii Rabbitti hundi keessanuu salawaata buusaa isiniin jennaa. Dallaahu alam. وبالله التوفيق. سبحانك ربي عزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد. نبي رحمة بوسا hunda keessa Rabbi jecha isin jaaladha, isin kabaja. Ana caalammoo Rabbi isin haa jaallatu. Hiriyoyyaa, hiriyoottan koo qaqqaalii gaggaarii, ilmaanaayyaa, akkasiniin jennaa. Rabbi isaa keessan isiniif haa kaffalu. Yaada keessan, muraada keessan isiniif Rabbi beekaa. Muraada keessan hunda immoo Rabbi isiniif haa guutu isiniin jedha, qaqqaalii gaggaarii. Kanaaf amma inshaallah hunda keessan Rabbi jecha isin jaaladha, isin kabaja. Anaa olitti immoo Rabbi isin haa jaallatu. Qaqqaalii ilmaanaayyaa, ammas share, subscribe gochuun nu jajjabeessaa. Wal malee maal qabna? Warra kheyrii hojjetu dubbatu kanaaf jajjabeessaa. Ajirii argattu. Maaliif waan hin taane share, like gochuu faayidaa hin qabu. Waan kheyrii irratti immoo yoo wal gargaarre, nuti ummanni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummata hamtuurraa wal dhoorkee kheyriitti amma danda'uun wal waamu waan ta'eef, kanaaf Rabbi jecha isin jaaladha, isin kabaja. Nu caala immoo Rabbiin isin haa jaallatu. Yaada keessan, muraada keessan hunda Rabbiin hunda keessaniif waa guutu. Waa yaaddan tokko tokko wal gahaa, waan sodaattan immoo na jaabbaa isiniin jenna. Baabii fillaa qaqqaalee gaggaarii. Inni kun hin bareedaa, warshaa isaas hin bareedaa, maashaallah. Kanaaf Rabbi isin haa waffaqu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jaalatamtoota, kabajamtoota chaayinaala Ummu Rayyaan jalatti argamtan hundi keessanuu bagattiin isiniin gaheen isiniin jedha. Qaqqaaliiwwan koo, maashaallah, tabaarakallah. Ayyaannu hadhunnu. Iid mubaarak aleena alaikum. Kan baranaa kan bara egeree Rabbi isiniif haa taasisu hunda keessanuu. Rabbiin akkasumatti waggaa waggaa isin haa jiraachisu isiniin jedha. Qaqqaaliiwwan, maashaallah, tabaarakallah. Kottaa ayyaannu hadhunnu. Argitanii biddeen, maashaallah, waxiinis godhate. Yaa salaam, argitanii wanti dafamee hin jiru. Allah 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 Allah. تفضلوا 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 obboleewwan. ما شاء الله تبارك الله. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota, jaallatamtoota obboleewwan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota, jaallatamtoota obboleewwan imaanaa warra chaanaala Ummu Rayyaan jalatti argamtanu. Akkam jirtu? Akkamnaa ooltan? Jirtu? Jabaattu? Baga rahmaa yoona isin gahe. Rabbiin khayrii guyyaa har'aa kun qabu hunda keessan haa waffaqu. Hamtuu guyyaa har'aa immoo Rabbiin isinirraa haa dabarsu. Yaada keenya, muraada keenya hunda Rabbiin haa guutu. Hundi keenya imala dhaqnee akkuma imala dhaqnutti jirra. Innaa inshaallah Rabbiin immoo subhaana wa ta'ala nagaadhaan mana keenyattis mana dalagaatti nu haa deebisu. Keessumummaa dhaqnee ammallee achuun jirra. Du'aa'iin musaafiraa inshaallah hin qeebalama. Du'aa'ii isinii godha. Rabbiin du'aa'ii keenya marduudhaan godhin hunda keenya irraa yoo Rabbiin haa qeebalu. Kan Rabbi jecha isin jaaladhu.